Kanaa am jalqaba. Oduu warri isaniif dhiyeessin keessaa intalli Mallas Zinaawii hidhamuu haati isii himti. Hidhamuu ishee kaleessa galgala dhaga'e. Maaliif akka ishee hidhan hin beeku. Durtaan Komishinii Gamtaa Afrikaa Opereeshinii waraanaa naannoo Tigraay gaageffame bir dhaabbate. The federal government took bold steps. Mootummaan federaalaa tokkummaa fi tasgabbii akkasumas olaantummaa heeraa kabachiisuudhaaf kutannoodhaan tarkaanfii fudhate. Of the country. Seerota kooronaavaayirasii to'achuuf kan kabajee akkamiin fuudh guddaa tolfachuu dandeettaa sagantaa keessa dhageettan oduu biraalee qabadhee dhiyaadhaa. Aan asli galgalooti nuu dhiyaadha. Saayintistoonni UK fi Afrikaa Kibbaa gosti kooronaavaayirasii haaraan kasaafisaan daddarbuu biyya isaanii keessatti argamu ibsan. Vaayirasichi haaraan kun amal jijjiirratee dhufee ka jedhan vaayirasii duraan beekamu irra bif dabarfamuun haqqabuu himan. Kanaan wal qabatee Ingilaandi, Iskootlaandii fi Weelsitti tibbayyaan qillee dhorkaan cimaan akka kaa'amu taasisan. Biyyoonni Awurooppaa dhorkaa imalaa UK irraa kaa'anii jiran. Oduu dhukkuba kanaa maaliif yaaddoo ta'e Zalaalem Taadessaa nutti hima. Vaayirasiin amala jijjiirratee dhufe kun hedduu sodaa uumuutti jira. Garuu akkuma beekamu vaayirasiin duratti Wuhaan Chaayinaatti argame kan kutaalee addunyaa hedduutti argamaniin wal hin fakkaatu. Vaayirasiin haaraan kun jalqaba kan mul'ate Fulbaana keessa ture. Sadaasa keessa garuu namoota Londanitti vaayirasichaan qabaman keessaa harki tokko arfaffaan vaayirasii haaraa kanaan kan hubaman ta'ani. Walakkaa Muddee keessas gara harka lama sadaffaatti ol siqe. Vaayirasiin haaraan kun baay'inaan kan argamu London, kibba bahaa fi baha UK'ttidha. Baay'inni namoota vaayirasichaan qabamanii kutaalee biyyattii biroo keessatti dabalaan jiru. Biyyoota addunyaa garaa garaatti namoonni hedduun kooroonaa vaayirasiin qabamuu hordofee lakkoofsi namoota vaayirasichaan qabamanii miiliyoona 76.8 ga'eera. Vaayirasiin haaraan kun eessa akka dhufe hin baramne garuu yaaddoo ta'eera. Ibsi ammaaf kennamuu danda'u vaayirasiin haaraan kun nama dandeettii dhukkuba ittisuu laafaa qabuu fi vaayirasicha qolachuu dadhaberraa akka ka'edha. Inumaayyuu qaamni isaanii bakka wal hormaata vaayirasichaa ta'uu ni malu. Vaayirasichi wantoota sadiif beekamtii argachaa jira. Gosoota vaayirasichaa warra kaan caalaa saffisa cimaan bakka bu'aa jira. Jijjiiramni agarsiisu vaayirasichi akka irratti xiyyeeffatu godheera. Akkasumas jijjiiramoota sunneen keessaa muraasni seeliiwwan caalaatti akka miidhan laaboraatoorii keessatti mirkanaa'eera. Dhimmoota kunneen walitti yoo finnu vaayirasichi salphaatti akka tamsa'u agarsiisuu danda'u. Odeeffannoo ministeerri fayyaa biyyattii haga ammaatti qabuun gosti vaayirasii kun kan kanaan duraa caalaa balaafamaa ta'uu fi talaalliiwwan kooroonaa vaayirasii haaraan as ba'aa jiran kan dandamatu ta'uusaa ibsan. Talaalliiwwan qaama vaayirasichaa hedduu akka haleelaniif kan shaakalan yoo ta'u, vaayirasichi haga ta'e bifa jijjiiratullee talaalliin ni hojjeta. Itoophiyaa fi Suudaan wal dhabdaangaatti uumameen mariin furuuf borak wal gahaan ibsam. Torbaan dabree walitti bu'iinsi uumameen gam Suudaanitti loltoota irraatti miidhaan dhaqqabuu miidiyaalee biyyaa gabaasaa turan. Gamkaaniin durtaan Komishinii Gamtaa Afrikaa Muusaa Faakiin opereeshinii waraanaa Itoophiyaa naannoo Tigraay fudhattee bir dhaabbatan. Muusaa Faakiin kan dubbatan yaa'ii ariifachiisaa hariiroo misooma biyyoota baha Afrikaa Jibuutii taasisirraatti. Ammayyuu ittaanaa gabaas qaba. Guyyaa kaleessaa hooggantoonni biyyoota gaanfaa fi baha Afrikaa Jibuutitti wal arguun dhimmoota waloo irratti marii gaggeessaniiru. Mariin tibbanaa muddamni garaa garaa yeroo biyyoota gidduu mul'atetti taasifame. Opereeshinii waraanaa mootummaan Itoophiyaa naannoo Tigraayitti gaggeesse dura ta'an Komishinii Gamtaa Afrikaa deeggaraniiru. Dura ta'an komishinichaa Musaa Faaqi Mahamaat mootummaan Itoophiyaa tokkummaa fi tasgabbii biyyattii mirkaneessuuf kutannoodhaan tarkaanfii fudhatee jedhaniiru. In Ethiopia, the federal government took bold steps to preserve the unity. Mootummaan federaalaa tokkummaa fi tasgabbii akkasumas olaantummaa heeraa kabachiisuudhaaf kutannoodhaan tarkaanfii fudhate. Kun dirqama seera biyyoota hundarraa yoo eegamudha. Haa ta'u malee lolli Tigraay keessaa namoonni hedduun akka qeerraa buqqa'an godheera. Egaa dhimma deeggarsa namoomaa irratti Itoophiyaa bira akka dhaabatuuf yaada dhiyeessina. Keessumaa xiyyeeffannoo ijoo baqattootaa fi kanneen qeerraa buqqa'aniif kennamuu qaba. Particular attention should be paid to refugees and displaced people. Kana dura durataan dhaaba TPLF yeroo lolli Tigraay eegaletti gamtaan Afrikaa dhimmicha araaraan akka xumura argatu Musaa Faaqii Mahamaatitti xalayaa barreessanii ture. Mootummaan Itoophiyaa kun dhimma keessooti akkasumas birmadummaan biyyaa kabajamuu qaba jechuun rakkinichi araaraan akka furamu gaaffiilee dhiyaateef diiduun ni yaadatama. Yaa'ii kanaan booda ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed miidiyaa hawaasummaa isaanii irratti Hooggantoonni biyyoota miseensota IGAD tarkaanfii fudhatame hubachuu isaanii fi Itoophiyaa deeggaruuf kutannoo isaanii waan ibsaniif galata guddaan dhiyeessaa jedhaniiru. Lola Tigraay baqachuun yeroo ammaa lammiileen 50,000 ol ta'an biyya ollaa kan taate Sudaanitti baqatanii dahataniiru. Kun osoo kanaan jiru, torban darbee gaafa Kibxataa milishoonni Itoophiyaa haleellaa raawwachuun miidhaan dhaqqabu mootummaan Sudaan ibsee ture. Akka gabaasa miidiyaalee Sudaanitti, haleellaa raawwateen yoo xiqqaate ajajaa waraanaa dabalate loltoonni afur ajjeefamaniiru. Dhimma kana mootummaan Itoophiyaa kan mirkaneesse yoo ta'u, tarkaanfiin fudhatame garuu wantoota seeraan ala ta'an osoo dalaganiitii jechuun ibsee ture. Walitti bu'iinsa Kibxataa booda Sudaan loltoota gara daangaatti buutuun ishee gabaafameera. Ministeerri Muummee Abiy Kamisa darbe walitti bu'iinsa daangaa biyyoota lamaanitti mudate itti dhiyeenyaan akka hordofaa jiranii fi karaa nagaan akka furamu akka fedhan ibsanii ture. Marii IGAD guyyaa kaleessaa taasifamee biratti kan wal argan Ministeerri Muummee Itoophiyaa Abiy Ahmedii fi Ministeerri Muummee Sudaan Abdallaa Hamdok walitti bu'iinsa daangaa kanarratti mari'ataniiru. Bulchitoonni lamaan guyyoota 7 keessatti yeroo lammataa kan wal argan yoo ta'u, dhimma daangaa wal qabatee dhimmichi mariin akka xumuramu waliigaluu isaanii Ministeera Dhimma Alaa Itoophiyaatti Daayirektarri dhimma biyyoota ollaa Itoophiyaa fi IGAD kan ta'an Ambaasaddar Fissaa Shaawul miidiyaa biyyaalessaaf himaniiru. ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን ውይይት ያደረጉት ከሱዳን ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብደላ ሐምዶክ Ministeerri muummee keenya marii kan taasisan ministeera muummee Sudaan Abdallaa Hamdook waliin marii gaarii ture. Walumaa gala haala daangaarra jiru tasgabbeessuun akka barbaachisu, akkasumas torban kana biyyoonni lamaan wal arganii dhimmicha akka furmaatatti tolchan walii galaniiru. Baha Sudaan bulchiinsa Alqadariif daangaa Itoophiyaa daangessuun lafni bal'aa qonnaaf oolu biyyoota lamaan erga wal dhabsiisuu eegalee bubbuleera. Baatii Caamsaa darbellee walitti bu'iinsa uumameen loltoota dabalatee lammiileen Sudaan 10 lubbuu dhabuu biyyattiin ibsitee turte. Mudannoo sana hordofees bulchitoonni biyyoota lamaanii rakkoo daangaa lamaan isaan gidduu jiru furuuf qaama ilaalee daangaa safaru hundeeffachuuf walii galuu isaanii ibsanii ture. Akka miidiyaan Sudaan Sunaa jedhamu gabaasetti, mariin biyyoota lamaanii guyyaa boruu, jechuunis Kibxata, ni taasifama. Waajjirri ministeera muummee biyyattiis ibsa baaseen mariin boor ta'uu himuun isaa gabaafameera. Marii hariiroo misooma biyyoota baha Afrikaa IGAD irratti hariiroo dippiloomaasii Keenyaa waliin qabdu adda kutuuf kan murteessite Somaaliyaan kaleessa erga marii taasisanii booda hariiroo dippiloomaasii isaanii itti fufuuf walii galuun isaanii ibsameera. Marii kaleessaa irratti dhimmoonni wayita'oo ka'an irratti mari'atamullee dhaabbatichi ibsa baaseen beekseera. Dhaggeeffattootteen, amma oduu gaggabaaboo isaniitti jalqabaan, mootummaan Eertiriyaa tamsaanii kooronaavaayirasii waan dabalatee to'annoo cimsuuf beeksise. Biyyaatti ji'a 9 dura ugura labsitus lammiileen seeraa kan cabsaa turan, boru eegalee garuu cimsee akka to'atu mootummaa biyyaatti ibse. Manni murtii olaanaa federaalaa dhaddacha Lidaataa namoota jecha shamarree Haayimanoot Badhaadhaatiin shakkaman irratti jecha ragaalee dhaga'e. Haayimanoot Badhaadhaa Kooleejii Fayyaa Itoophiyaa, Kooleejii Fayyaa Hospitaalaa Xiquur Ambaasaatti barumsa ishee digirii lammaffaa kutaa laaboraatoorii keessatti qorannoo osoo jirtu Caamsa 25 ajjeefamuun ishee ni yaadatama. Manni murtii jecha ragaalee erga dhageeffateen booda galmee kanarratti gaafa Amajjii 24tti beellama qabate. Weerarri kooronaavaayirasii warra sagantaa fuudhi isaanii guddisanii qopheessuuf karoorfatan muufachiisa. Haa ta'u malee, lammiilee Maleeziyaa tokko tarkaanfii ugurraa namoota 20 qofa hirmaachisuu jedhu irraanuun namoota 10,000 seer walirra hiikuun kabajuun guyyaa gammachuu isaanii irratti hirmaachisan. Keessummootii 10,000 sagantichatti hirmaachisan konkolaataan keessa dabran. Ajjecha lammiilee Veetinaamii 39 kareef isaanii konkolaataa fayyisaa magaala Essex keessatti argameen manni murtii nam lama yakkama ta'uu murteesse. Baqattooti kun konkolaataa foddaa hin qabne keessatti isaatti 12 hidhanii ukkaamamanii lubbuu dhabanii jedhan. Wardu kan keessa hagarii ijoollee jedhan. Gaazexeessitooti Aljazeeraa sooftiweer basaasaa dhaabbata Israa'elii ka NSO Group jedhamuun hojjetameen butamanii jedhan qorattoonni nageen saayibaa. Butiinsi kun hojjechoota 36 irraatti kaa'eeffatee jedhan. Gabaasii Citizen Lab Yuunivarsiitii Torontoo butiinsi kan fayyadame laafiin sirna hojiin sooftiweeraa iPhone jedhan. Hoogganaan eejensii nageenyummaa aviyeeshinii Awurooppaa Paatrikii BBC takimaniitti, xiyyaarri Boeing 737 Max yeroo ammaa nageenyummaa isaa mirkanaa'aa waan ta'eef balaliisaa eegaluu danda'a. Gosti xiyyaaraa Boeing 737 Max kuniin bara 2019 hojiirra dhaabbate. Kun eegi balaan hamtuun lubbuu namoota 346 galaafate. Mootummaan Itoophiyaa opereeshinii waraanaa baatii dabre gaagesseen dhaabbati TPLF buufata waraanaa haleellaa gaagessee jedhee aangoo irraa buqqise. Lol kan keessatti lammiilee nagaa irratti badiin akka raawwate walii machaa turan. Ministeerri muummee Abiy Ahmad opereeshinii kanaan lammiileen nagaa tokkolleen hin doonee jedhee paarlamaa dubbate. Jiraatonni magaalee dubbifne garuu kan hin falman. Guyyaa waraanii magaala Maqalee to'ate meeshaa waraanaa dhukaafamaa tureen namoonni mana isaanii kireeffatan afur du'uun isaanii dabalatee kan madaa'u namni BBC'n dubbise hime. ኣጋጣሚ ከቢድ ብረት እዩ በሪሩ እዩ መፅኡ ዋዕና ካብኡ እታ በዓልቲ ገዛ ኢለ Meeshaa waraanaa cimaatu gara keenya dhufee nu rukute. Dallaa keenya keessaa namoota 11tu miidhame. Kanneen keessaa afur du'aniiru. Torba immoo madaa'an. Anaa fi haati warraa koo rukutamneerra. Mucaan koo tokkos rukutameera. Tokko kan mana kireeffatte jiraattu immoo harki cabeera. Kaan miilli rukutameera. Isheen sadaffaa immoo harmaa fi fuula ishee irratti miidhamte. Kanneen du'an afranuu kireeffattoota yoo ta'an, abbaa warraa, haadha warraa akkasumas ijoollee isaanii dubartii lamatu du'e. Ilmi isaanii tokko garuu lubbuun ooleera. Ani haadha warraa kiyya waliin mana yaalaa deemeera. Kaanis hospitaala seenaniiru. Kanneen itti cime qofa ciibsu. Kaan qoricha barbaada jedhanii nuuf barreessan. Garuu qorichi hin jiru. ግዜና ድማ ደገ የለ ምንም መድሓኒት ዝበሃል እኮ የለን። Sirreeffamtoonni hidhaa bahan magaal saamuu fi waraanni nyaata isaan gaafachuu jiraatonni himan. Dooktorri magaal Maqalee gaafa waraanni mootummaa Maqalee to'ate reef namoota gara hospitaala fidaman 7 ganam, 15 galgal keessa waliigalaatti 22 lakkaa'am jechuun BBC'tti himan. Intalli ministeerri muummee ka durii Mallas Zeenaawii hidhamuu haati isii Azeb Masfin BBC'tti himte. Samahal Mallas naannoo Tigraay magaal Maqalee qabamtee jedhan. Obbo Mallas Zeenaawii waggoota dheeraaf erga Itoophiyaa bulchaa booda waggoota 8 dura lubbuu dhabe. Akka giftii dureen duraanii aadde Azeb Masfin BBC'tti himanitti, Samahal kalee humnoota nageen mootummaatiin magaal Maqalee qabamte. ወል ሳራ ትማሊ ምሽት ድሕሪ ሰዓት ምሽታ ምሸት ኢና ፈሊጥና። Hidhamuu ishee kaleessa galgala dhaga'e. Maaliif akka ishee hidhan hin beeku. Qaamni hidhamuu ishee irratti ibsa dabalataa naaf kenne hin jiru. Sanbata darbe qondaalli raayyaa ittisa biyyaa tokko akka barbaadamtu natti himee ture. Maaliif akka barbaadamtu garuu natti hin himne. Intalli koo ejjennoo siyaasaa qabaachuu malti. Garuu miseensa paartii miti. Gahee hooggansaas hin qabdu. Deeggartuus miti. Waan intala koo taate qofaaf osoo hin taane harka 100 nan mirkaneessa, dhugaan jiru kana. ጓለይ ስለ ዝኾነ ጥራሕ እንተይኮነስ hard fact ክፃረ ዝኽእል እዩ። Jireenyi isii magaal Finfinnee akka taa'e Samahal akkamiin gara magaal Maqalee deemtee haadhi isii Azeb Masfin gaafan. Dabalataan intalli isaanii waliin ilmi ajaja waraana duraanii hidhamuullee himan. ዝኸደት ንናይ ኣቦኣ መፅሓፍ ናብ ቲያትር ዝተቐየረ ነይሩ ንዑ Kitaaba abbaa ishee tiyaatiratti jijjiirame eebbisiisuuf ture garee miseensota hedduu qabu waliin gara Maqalee kan deemte. Balaliin waan haqameef yeroo karoorfametti deebi'uu hin dandeenye. Kana tikeetii xiyyaaraa ishee irraa mirkaneessuun ni danda'ama. Barii ishee fi ilma Hayyaaloom Arayaa Birhaana Masqal Hayyaaloom jedhamu waliin akka fudhatan ijoolleen waliin turan natti himaniiru. Aangaa'otarraa maaliif akka hidhamte gaafachuuf yaalee deebii hin arganne. እዚ ክብለኩም ኣይክእልን። Intalli ministeerri muummee duraanii maaliif akka to'atamte baruuf pireesekretaarii abbaa alangaa Itoophiyaa obbo Awwal Sulxaan akkasumas dubbii hima poolisii federaalaa Jeelaan Abdii bira mirkaneeffachuuf yaallus waa'ee dhimmichaa wanti beekan akka hin jirre himan. Dubartiin gan 32 Samahal bara abbaan isii mootummaa dargii waraanaan fonqolchuuf lol gaagessaa ture Suudaan magaal Kartuumii dhalatti. Du'a isiitiin booda sagantaawwan hojii ministeerri muummee duraanii Mallas Zeenaawii yaadachuuf qophaa'an irratti fi waltajjiiwwan siyaasaa irratti dhiyaachuun yaada kennuu ala hirmaannaan isheen siyaasa keessa qabdu ol ba'ee hin mul'atu. Dhaggeeffattoota keenya, sagantaan keenya wiixataa ganumaa nu waliin turuu keessaniif hedduu isin galatoomfannaa. Oduu dabalataa website keenya BBC News Afaan Oromoo irra dubbisaa. Qopheessan sagantaa kanaa ammaa yoo ittaanaa kan isaniif dhiyeessan Asli Galgalooti. Yoo waaqi jedhe borsaatti akkana walitti deebina. Nagaa waaqa kee bulaa, oraa bulaa, deebanaa hangafamaan dhan bulaa.